Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kabajamtoota daawwattoota hordoftoota keenya kanneen iddoo garagararraa Daarussalaam hordofaa jirtan. Daarussalaam imala isaa jalqabaa faana ulama'ootaa bu'uudhaan iddoo isaan arkaman baadiyyaa osoo hin jenne magaalaa seenaa isaan gartee barachuudhaaf dabarsan akkasuma gartee yeroo dheertuu barumsa barsiisuudhaan arkaman dhaloota gartee abdii boruu tahan oomishuudhaan ummata islaamaatiif gumaachaa jiran maal akka isaan keessa jiran hunda isaa faana bu'ee sagalee hawaasaa tahee ummata islaamaatiin gahuudhaaf qophii isaa hunda xumuratee taakka lama sagalee yaaliidhaa godhaa jira. Namoonni dhageettii qabdan kanneen iddoo garaa garaatti argamtan miidiyaaleen garaa garaa fuudhaatii maxxansaa akka gartee sagalee ummata bal'aadhaa tahu inshaa Allah isiniin janna. Asumaan dhaamsa kiyya isinii dabarsa. Ani Abu Sabraddiin. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh.